Mee akkamitti wal dhunganna? Ati kaarru, an kaarru gide kisingi wal godhetu gorora walirraa dhooguu hin dandeenyu, akkamitti walii taana? Atillee gingilcha, anillee gingilcha, gingilchaaf gingilchaan hin fayyadu ko maa hin faa walaa yuzur. Inshaallah, maali hin jiraa miti maatii. Jechuun isitu cufuu qaba kan kee wallaadha inshaallah. Ee, dhugaa jette, ta'e banaadhaan cufattu ana cufuu qaba, dhugaa jette. Akkas hin jenne gande. Kittaanattee. Maali? Jalaa. Maa doktara isinii waan akkana kanaa ta'uun barattanii? Inni namni wal jaalatu waa hunda himatare filadhee yoo si naa taate si fuudha yookaan si dhiisa. Shuu kittaanattee na baratti dubbata malee. Sirraa muran moo sirra jirti? Maal doktorummaa san isinii baasanii? Jirti moo muran? Hin jirtu. Kottu bahi, naan taatu beerri Hin kittaanattee. jirti, hin jirti, hin jirti. Wallaahi. Sare haati gabbaroo heddaadhu baay'een na jaalata hangeessaa filadhee fuudha. Hin jirti. Hin jirti. Tole bakka. Jaalalli ati na jaalattu jaalala akkamiti hayyee? Jaalalli asi jaaladhu. Hin turaan jire. Akkatti isin ibsuu hin danda'u. Bakka akka makki fi ibsishaa fa'aa sanitti galgala galgala waliin teennuree live irra halkan guutuu. Waa akka sanitti ija hiitee naa kennite taanaan dheessii ibsa baay'ise. Ilillii bitee si ergaa. Kan dullacha gaa galgala qabriiti immoo. Namni maal naan jedha, galgala qabriiti yoo ilillii bitee si ergu sa'aatii sila masjiidatti galeetiin rabbii kiyyatti waan duraan balleesse tawbaa deebuu qabuun. Rakkoon qabu qabanii inna hin jiran, damma koo sin jechuuf dammi gagaa qaba, buna koo sin jechuuf bunni hadhaa qaba, waan sin jedhe garaa kubbittiin si jedhe dargaggummatti si deebisaa. Naa jedhi mee, naa jedhi. Maashaallah, walaleessituu fakkaattay oofime. Si sirba. Ee, kaama jette san itti geessi, sagalee ol fuudhi. Baay'iseelleen hin beeku. Aguma beektu. Damma koo sin jechuuf dammi gagaa qaba. Buna koo sin jechuuf bunni hadhaa qaba. Eenyu wattuu sin qixxeessu. Yaa doktora kiyya qaali. Amma akkasiin hin jedhu, si sirba malee. Bishaanuu bishaan qaba, yaa bishaan distii, yaa bishaan distii. Abbeellee kalee arge haatummaan si deette akkami. Dabalee ataan taree dabalee ataa yaa cinaacha koo. Garaan jaalatee rafuu ati naa harafii yaa cinaacha koo. Arsii keessattaan arge gootaraa gobboo, gootaraa gobboo. Kan jaalatan marroodha kan namaa maraaru tokkoof tokko. Kutaa kuula hamaru abbabaa, kutaa kuula hamaru. Meenatti as hirkadhu damma koo, dhibeen kee nattaa ta'u. Qotiilleen abbaa kiyya gama shubbisee, gama shubbise. Shugguutii dhugee bula namni jaalallee kiyya dubbise. Fixxee? Itti sii dabala. Naa yoo fixatte galate galatoonfachuuf kaa, thank you so much. Jaalala naa qabdu naa ibsuu keetiif. Miira keessa settee. Galatoonfadhu, garuu ani waan umriin kiyya achi deemee waan narratti qorree jiruuf homaa haga amma miira keessa galee oo'uu hin dandeenye waan ta'eef akkanumatti narra deddeebi'i, gizee birallee naa oo'isuuf yaale ishee. Maal inshaallah gamma qorra irraa ol hin kaane. Ee. Maal doktor, inshaallah waan jaalala waan fakkaattaniin kun akkatti. Maayii kanan harkaa wal dha'e maal beekaan, anuma qabbaneesse, anuma ligdeesse. Ani lapheen kee kun bittin bittin na jedha, maaliif yeroo. Ee, akkutuu morma kana jala qaqqabattaa bar, lapheen si hurgufamaa jirti argaa jira, kanaaf bar. Yaa doktora kee. Ati jaalalas Arsii bahaati beekuu. ati. Dhalootatti Arsii bahaati. Ee. Arsii bahaa naannoo kam? Arbaa Guugu. Baabboo. Wallaahi warra gootatti kaa, warra Jawaar fa'a. Ee, na kenne gaa. Yaayyee. Inni akkasii amma lapheetti akka illee sirrifataa hin jirtu. Maal jettan jara? Jaalala isii kana irratti qabbalu. Ijoolleen kiyya, hordoftoonni kiyya hundi isaanii siin taatu naan jedhaa jiran, dhugaa rabbi. Hordoftoota dara maa goota ree, maa toorattee na dandeessu. No, yoo tasa si dhukkube faa jaratu birrii sii guuree mana yaalaa si geessa mire. Akkam boo'u barbaadda? No, jechuun tasa yoo mataan si dhukkube, yoo ulfooftee waan ittiin mana yaalaa si geessee deettuu dhabde faa, hordoftoota kiyya birrii walitti guuree si geessaa barani. Waan lafa qabama, waan qotee bulaa ta'ee si nyaachisa. Asuma isaanumatu walii qaqqabee birrii isaaniitiin mana yaalaa si geessa. Birrii isaaniitiin na fuuta inshallah. Ee, birrii Oromootiin si fuudha.